Goona hojii mamme. Achi dheena Mamme asirraa taataa goona hojii. Arfaate maame. Ah, laali maame qotu qotu. Jaarsaa jaartii ijoollee gisee qabee gisee hundi jaarsummaa waliin ka'a. Mana kasaa nama hedduutti qaba. Galatooma taphadhaa boo ani boo ijoollee Qolle ijoollee. maame qotu hin jaban sibarti kumaan ta'a. Nee Ijoollee jechaa. ililluma faa kannii fi biraa deemree ati biran turin. Boo politikaa Ijoollee sun onneen rakkattee jirti bari nagartu ati. Aboo gurbaa kana bitaa dhokka akka gurbaa kana. Gurbaa rabbi narra kaa'e. Yaa baay'ee kana. Deema fi jaarsi dullacha. Caccaba. Gadaachoo gadaachoo. Amma gaa mana isaa kana nama hedduutti qama. Wanti tana beektaa gisee qabeenyi gisee hunda gisee mirqaan jaartii farada karatanni kun gisee mirqaan ati maarreedha waan duratti isin balleessa amma yaadatanii gisee mirqaane guyyuu. Ka'ee gisee kan baas maal maal balleessanii ta'a meeshaa kana caccabsa. Wal lolaa meeshaa cabsaa waa waan balleessa mana keessa. Tana gaaf takka saayibtichi guyyaa kan walitti araarsuudhaaf aboo eedana kumaa isin biraa deemne. Eegas boodaa isaan sumaan harkaa sumaan an taa'u yaa'ee eegalte. Maal atii kun gisee mirqaante maayee godhaa oolte jennaaniin obboleessoo yoo saahiba kiyya taate gisee na yaa'ee godhe na qabuu danda'een. Mana meeshaa kiyya tiifi kana sii cabse barraadaa kana sii cabse sii kafalu qaba jedhan maaliif jennaan nan qabne aboodhiis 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 an akkasiin barbaada nan qabne. Sii kafala jee meeshaa kiyya qacabe. Akkasi caaltu kalootaa reefu si kaayisuun kalootaa abbaa haqaati haa baradhaa kalootaa sanaaf fide. Dhaabbataa dhaabbataa ta'eeti isaa maa footoo itti nan kaasin duuba. Itti kaasin itti kaasin jira si fide gaba keessaati. Anaa wala irraa bite maali wanta irraa bite tiiktook irraa bite fide. Akka joonii maanyaa filtara mataa isaa fitetti jedhan giiftii keessaa barbaade maallaqa guddaan bite as gubbaa kaa'u jira. Nama biraa arguu hin danda'u ana qofa argatan. Mee Wallaahi. harkuu feena akkam? Naa fide. Kun laa mee barbaade harkina gartummaati. Okay. So amma akkasii giiftii abbaa kaati sana kalootaa baxxee sana takaaboo sanaa kaatame itti iyyumsaniin wanna gubbaa qopheesse taa'aa fide. Kuni bara oloodha luffee taate bar samii keessa olleeratti. Ee wanna taate xiqqoo ani bareeddi akka biraa bareeddu namarraa bareeddi. Yaa maa nama sossoofti garuu kanatti. Xiqqoo nama harkisti nama gartee keessaafuu gadii kana wanni gartee si namni fudhachuu didee akka nama gubbaa maxxantee seesu takka miccoo tana irra maxxante san qaceela sossoofte akkasiin hojii irra ooltu gooti. Duumaa yaaliin jalaan siqaa. Asii kaasii si gaban asii kaasii itti itti ilaala. Gista akkasii. Mee wayii fi caalee miyyoo tana dhiisi mee qalmaaf hin dhalleessin yaa'u. Okay. Garuu irraan ol qabu akkanatti. Qonni kala qonni irra kan kala akkamatti ta'e akkamatti ta'e Kan mataa daqiiqaa takka bas. akkamatti akkamatti Seenaa seen. Inaasi akkamatti qalamte beekadhu. Laamee dhaabbadhu koo dhaabbadhu akkatti si laala amma akkana taatee jira amma akkana qalamte morma laala. Wara footoo kaasaa footoo kaasaa footoo kaasaa. Eessa baatu. Qabeetiin jira qabeetiin jira. Kophee Kaaftee akkam isa? kaaftee. Qabeetiin jira. Qabeetiin jira. Eessa gaafadhu eessa sossoofte jiin. Istaafirullah. Waan sossoosne nuti. Ma waan sossoofne akka. Hayi waan sossoofne akka keetii sanitti. Waan sossoofne. Isiin bar jabduu tarkaa qabaati amma taabbaa qaban qabdi isiin. Caaltu ati afaan Oromoo kan beekne reefuun si ilaale maal jeen si barreesse isiinis akkuma keetii qaraa qabdii siin jee maal jechuudha mee afaan Oromootti Eegaa hin siin jee baraanis na caala dhaa'uun siin jee. maal jechuudha afaan Oromootti qaraa qabdi Siree turjumaana akkana nutti godhu nan godhin. dhaabbina qabdi jechuudha dhaabbana qabdi dhaabaa dhaabbini dheerinni Ay akka gaaritti wallaahi wabillaahi dubbatiin siin galle siin galle Meetir kasamaanii haadha miyyoon. yaa afaan Oromoo gisee namni haasa'u badhaa baluun sun nama akkanaati qaraa qaraa jalloo qaba warra isaanii guutuu qaraa qaba siin jaan dhaabaa dhaabbina qaban jechuudha dheeroo jechuudha. Ani bar hunda sii hima Haboosa. jilmatti anillee ati Biyyoon tun haboosa nan dhagahin fagaanii. malee. Ati qaraa waan biraa seetinis qaraa booda as as een jiru san san Mee seete amal seenne. qaraa qaraa booda isaan jiru san gartee san seetinis ati. No lachuu hunda hunda guutuu maachi wal irratti. Akkami garsanoo bismillah. Sanii eh Sanoo akkami garte lachuu sanoo akkami an qaraa kaboo qaraa dhaabbinaan baanaan. Qaraa dila qabdi dhalaan qaraa tokko lama sadii. Awootii poolitikaatti deemaa so'a tapha tapha. Galatoomi baay'ee. Nuti beektee siyaasaaf ijaartii namarraa bilisa. Toofadhu toofati jaarsi namaa bilisa namarraa bilisa tunuu jaartii namaati tan bira taatu jirtu if eeggadhu. Yaa rabbi nu haa baasu. Egaa. Awwa mi'aawaan bar qabsoo laafutti hin jiru. Mi'aawaa galatoomi warreen mi'aawaa dabalatee warreen abbaa haqaa gabbuusuudhaaf dhagaa haaraa turtan hunda keessanuu maqaa dhaabbata keenyaatiin galatoomaa. Maqaa dhaabbata singiloota warra as jala jiruutiin jetteeni. Warri jaallatee buraa keessa jira gaabbinaa kaayyatee jimaa isaatti cira hin hollatu inni bonas ta'ee ganna haammatteeti bultii isaati mana. Singiloonni garuu qabbanaan rakkannaa. Kumbulas hin qabnu girgiraanis ganaa. Qabbanti hammaannaan fuudhuu akka jeellee gabbara dhageenyaan garuu dugda itti gallee. Walaloodha. Walaloodha. Gabbarri ni jira isa karaa keessa. Hin jiru warri mijoon Ayyee sin teenya. gaafadhu sorry Jaartuun ayyee fagoo sin miti. gaafadhu. Sin gaafadhu ayyee. Naaf isii walii gallee barama. Amma rafuuf deemta moo akkamati? Haasawaa tokko jira caaltu haasawaa akkamtu jira seetanii beektaa? Nyaararraa ceekuu ijarraa wal beekuu jaanii jira. Osoo jecha tokko hin baasnetti akkanuma walii galan. Saniifuu. Saniifuu. Saniifuu hin jenne. Haa duuba maali? Ati na ilaalee barinni akkamiin Okay, jechuun aan re'ee san arguu warra nu laatu kana keessa raasanii fi hin ilaale. Bareedu ati abbaa feete caaltaa. Dhageesseemi? Ee dhagee galatoome. Egaa rakkoon qabu. Mi'aawa akkami silaa ati agarteessa? Jamsi jamsi warri. Eenyu eenyu baanta eenyu na agarteette? No. Obboleessa guddaan garsiifadha jeeni mi'aawaan agartee hin jeeni. Egaa walirraa laaluun gaariidha mire. Ee use. Wayis baanaasi. Hay isiin bar yeroo fi arni dhiisaanii ar. Ni dhiisanii yeroo. Hanguma xiqqaa kun banatini. Saniifuu ammaan tana laal ati immoo waan hin sii dhaamu takkaa jira bareedu. Laal hin dhaga'iin warra poolitikaatii fi akkas inni jiraa mi ati warra akkana akkana zamanni kawaxxaatiiti dhageesse. Waggaa lamaan si jaaladhe. Hayyee. Honfaleessaati Iraan. Hayyee. Eessa jirta naan jedha nama irraa dhorki gaafarraa as jala jiru kana. Dachiif samii jidduun jira jeen caaltu wallahi. Yaa hedduu. Eegaa caaltu samoona ni dhabamte kaa live irra sin agarre yaayya an si adeemu si dhabee. Sa'a tanan seenu baran har'aa hojiitu hin jirre malee an sa'a tana hojiin jira argistaa istiidiyoon jira. Dhoon tana sitti himeetiin jiraame profeshinii kiyya. No naafeeti bar egaa guyyaa gaafa kaan gasteerra waliin taphanneeti wajji waliin argine. Awoo ati maal isaatiin tun idaarafaati isa kan inni idarraa ida si arguuf. Tanan jaaran na dubbisme keessan teekistii naa godhi qoy. Eessaan isa miseenjeraan immoo akkanaan si barreessitiin ture. Amma maslaan kun rakkoodhaan. Guutuun agaruu jiru wallahi bareedu. Bareedu guutuun si agaruu jira asuma baatee yoo teessee rooya. ያግዘናል፣ ያልቻሉ ይተውናል። Hai. Maaltu bade kaa yaa rabbi mul'isiif jeetiin du'aa godhe hin qeebalamne. Qeebalamte. Waraqaa takka badee Waanuman hin beeku. arge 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 lakin. Na qaxaruu deemtanii istiidiyoo teessanitti. Anne. Maal itti MK? I'm a journalist. Wanni bootaa banaan ni jirti. Yes. Haraan foon dabbaa kiyyaa joornaalistiidha. Dhoon tana wanni eegan live keetirraa biyya booda san booda miseenjaraan tiiktaakiin bakka hundaan share naa godhanii viidiyoo live irraa waraabamte. Viidiyoo kam kaa gaafa hojii turre? Ee kaasirraa waraabame. Tabaa jaayita akka fa'aa inumaa footoodhaan irra daddalaganii bar tolchanii. Ayi. Sirri dalagu jirtaa? Maal ammaan tana darasummaa eegan deeme kana darasaa biraanuu naggaatiin ta'e. Yaa ati dila sun daamti. Akkasitti Amma- keessummaa ta'uu hin qaban. Keessummaa na dubbisi wallahi keessa na dubbisiiti. Anilleen geeman taphachuu fedha. Okay, amma geema taphachuu deemta. Yoo dandeesse booda sagantaa akkuma amma amma amman seene beektaa daqiiqaa 30 hanga. Waan anilleen anilleen dhimma wayii takkaaf hin taa'u jira sila Okay. taate ayyee. Taate bakka anne ol ol dhufina kaameraa sirraa qabu.